Biyya tana hin dhufa jee yaadeen beeku. Dooniin nuun bade bishaan irratti. Nu qabanii mana hidhaa nu geessan. Baatii jahanidha. Nutti dhukaasanii itti dhukaafnee nutti dhukaasanii itti dhukaasnee. Maaliif yeroo jalqabaatiif biyyaaf illee baqadhee waan hin beekne jechuudha. Du'a sodaataniif du'an oolanii. Qamisaa ofirraa baasu baafadheetu malee achuma jige. Shamarran biyya Arabaa walii lama shamarran Suud Arabiyaadha. Miixattee dhaluu san qofaa dhalaa ta'uudhaan na mudata malee. Takkaffaa dubartii ta'uu kiyyatti hedduun boona. Anaaf dubartii ta'uun koo kennaa Rabbiiti. Yoonii fi nama dalagu taate, nama cimaa taate, nama yaada bal'aa qabaatu taate yeroo xiqqoo keessa jijjiirama guddaa qabda. Akka malee rakkanne. Bassoo raamuu nyaannee qabna. Gizee mana qaalitti hularra akka geenyu makiinaa poolisaatis akkasitti ga'e. Jaalala jechuun ani yoon gabaajeesse ofirra caalchisee namaa yoo yaadu. Abjuun kiyya biyya keessa osoo hin taane na keessa jira. Harka kiyya irra jira, na keessa sammuu tiyya keessa jira. Jaalala jechuun namni tokko nama tokkoof jiraachuudha. Ilaalchi namni siif qabu akka bineensaati keessaa arabni kun faan. Dura fiigee dura fiigee sanii booda shabaabni isaanii fidee ta'uu walitti qabe. Mana gabbaastan maleedha. Gaafa sanii shaggooyyee abaaree ni kaarraa. Yeroo si keessa dandeenye. Poolisiidhaan kan hin ta'uu barbaadu. Gaaffii guddoodha. Birraa Inspire jedhu kana. Like, share. Subscribe godhuudha. Koomantii kannaa fi sheeris godhaadha. Birraa subscribe godhuun irraanfatinaadha.